waggootan 27 booda biyyiti wayyaaneeffaan maqalee weerara muunjisa deefee sammarroon tamaara taate. Lafqeessi waraan labsqabbaan gadaa waraan eebbisu. Bisheekii waraan bobbaas qamidiyaan biyyattii waraan leellisu. Itiyoophiyaan kabaja ilmaan nama mulquun gosa namaa gatuu jirti jedhan. Ethiopia declared a state of emergency earlier this month after rebellious forces from the northern Tigray region and their allies threatened to march on the capital. Waraan kaaba Itoophiyaa hawaggaa ol godhamuun humni Tigraay waraan bilisummaa Oromoo waliin ta'u magaalota naannoo Amaaraa itti dhuunfachuun imalee Finfinnee jechuu hordofee mootummaan Abiy Ahmed uummata qulqulluu gaagawuun hidhaan butee baasuu jira jedhan. Diinagdeen biyyattii hooba, nageenyilleen furdaa. Biyyitti badhaafama Noobelii Addis Ababaa waraanaan huqqattee waan bobbootti fakkaatti. Aduun sidhiinaan waraabessisi nyaatee jedhu. Qabamte humnaan dirree waraanaa geeffamu hanga waraan hidhattee lafee guutuu uummati biyyattii jiruun akka itti hadhoofti maata. Finfinnee dabalatee guutuu biyyattii keessan labsii yeroo muddama hajjijaaf turtu jedhamu jalqabu hordofee hidhaan eenyummaa giddu galeessu godhatu uummata nagaa irra raawwachaa jiraachuu koomishiniin mirga namoota Itoophiyaa beeksise ture. Tigree taanaan badde, Oromoo taate bilxiginna faarsu baannaan nyaatamtee jedhu warri OMN armaan durtu beeksise. Where the country says it will punish United Nations or African Union staff who break the law. Poolisiif qaamoleen nageenya gaaffii tokko malee man kan keessa hatta'u haga qabdee si hidhuun mirgii hin kennaminiif hin jiru. Kanaaf addunyaan guutuun soda nageenya irra kakayla miilee si cuf godaansisuun biyyi Abiy Ahmed Itoophiyaa keessa baqachuu irratti argama. Naannoo 7 tokkinguun qof keessan namooti 1,000 caalan keessumatti immoo dhalattooti Tigraa jiblaan hidhama jirka jedhu dhaabbata biyyoota gamtoomanii koomishiniin mirga namoomaa gochi kun dhaabbachuu baannaan qoqqoodisaaf rakkoo hamtuuf biyyattii saaxilu jechuun akeekachiisu. Waan dhibi lakkisaa hojii gargaarsa namooma tokkollee Itoophiyaa keessatti dalaguun dandeenye haje dhaabbati Guutareesi United Nation. Hojjattooti gargaarsati hedduun sabab dhalattoota Tigree ta'aniif dabaa waan na jala hidhamaniif warra hayyoo balleessa qabaatan raga qabatama waliin himachuu ta'uu baannaan hatattamaan ka gad lakkifamanii jechuun gaafachuu jira. The men with guns are bringing starvation once again to Ethiopia. Oduudhuma walqabateen magaalota Finfinnee fi naannoo isheetti dhalattoota Oromoo sababa ilaalcha siyaasaa fi bakka dhaloota isaaniin adda fo'anii hidhuun itti dhufee jiraattonni Finfinnee fi naannoo isheerraa OMN dubbise nutti himan. Labsiin yeroo muddamaa erga labsamee as magaalota Finfinnee, Buraayyuu, Sabbata, Sulultaa fi Laga Xaafoo dabalate iddoowwan garaa garaatti hidhaa fi dararaan sirni aangoo irra jiru dhalattoota Oromoo gandaa fi ilaalcha siyaasaan qoqqooduun raawwatu hammaatee jiraachuu himaniiru. Dhalattoonni Oromoo waraqaan eenyummaa isaanii godinaalee Wallaggaa 4 irraa dhufuu isaanii mul'isu isin shaneedha. Shanee waliin hidhata qabdu, shanee deeggartu jedhamuun battalumatti gara mana hidhaa geeffamuu kan jedhan maddeen odeeffannoo keenya. Sababa kanaan dhiibbaa jabaa jala jirraa jedhu. Gama biroon namoonni miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo fi Koongirasii Federaalistii Oromoo ta'anis addatti irratti fuulleffatamuun hidhaa fi dararaa garaagaraa fi saaxilamaa jiraachuun ibsameera. Waraanni humna ittisaa Tigraay waraana bilxiginnaa haleeluudhaan injifannoo gonfachuu isaa koomaandi poostiin loltummaa Tigraay ibse. Humni waloo ittisa Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo godina addaa saba Oromoo waraana bilxiginnaa irraa bilisoomsuu isaa mirkaneessee jira. Waraanni humnoota waloo Woboo fi TDF magaalaa Shawaaroobittitti marsuun isaaniis dhagahamee jira. Abrahaam Birruu bal'inaan isinitti hima. Addoota waraanaa hedduu irratti walitti fufiinsaan faana waraana bilxiginnaa hordofuudhaan haleellaa loltoota bilxiginnaa irratti fudhataa kan jiru humni waraanaa TDF addoota waraanaa 4 irratti haleellaa walitti fufaa godheen humnoota bilxiginnaa barbadeessuu fi faffacaasuusaa ibseeti jira. Injifannoo koomaandi poostii loltummaa Tigraay ibse kanaan meeshaalee waraanaa guguddaa fi giddugaleessaa dabalatee qabeenya guddaas waraana bilxiginnaa caccabee baqataa jirurraa booji'uusaa labsee jira. Tarkaanfii loltoota bilxiginnaa fi humnoota finxaaleyyii amaaraa irratti fudhatame kanaanis magaalota hedduu fi bakkoota tarsiimoo loltummaaf barbaachisoo ta'an to'annaa waraana bilisummaa Oromoo fi TDF'n dhuunfatamuu ifa godhee jira. Haaluma kanaan godina addaa saba Oromoo adda waraanaa Axaayyeetti tarkaanfii waloo humna ittisa Tigraay fi Wabootiin fudhatameen magaalonni akka Maajate, Karraqoree, Haxaayyee, Sanbatee, Garbii fi kanneen biroo guutummaan guutuutti dhuunfatamuu ifa godhee jira. Humni waloo waraana bilisummaa Oromoo fi TDF duula isaa itti fufuudhaan waraana bilisummaa fi humnoota finxaaleyyii amaaraa gara magaalota Shawaaroobitti
bergidi fi kallatti adda adda tim faffacae halelu itufe akka jirus ibsa kanan beksejra gama lita wallotinis adda warana warra ilu ratta lella wal fakkata taisen jifanno bonsa argachu ka ibsa warani tigray magalota akka kabbe sanyo gabaya lugama fi kannen biro qabachu sa ibsa base kanan mirkane sejra kallatti ba fi kibabatin adda warana mille ratti salella guyota folit ansudan taisa turen umnota bilsigina rukutun faffaca sufi barbade su ibsejra addi warana frafan ratti injifanno galmesi se adda warana gashana sikajir ibsi injifanno command post lol tuma tigray tarkan fi kananis umnota fintale yi amara heddu aleludan la fatarsimo heddu qabachu ibsejra sirni bilsigina gama satien rukutta warana umnota tigray fi warana bilsumma oromo fashal sajir rajechu latti umni warana bilsigina la fadebise qabatestae injifanno warana argate addabase wandubateen qabu odessa ware boda harranu gayen waranni walo umnota warana bilsumma oromo fi tdf magala shawarobit marsu nagame tibana halella qinda warana bilsigina fi umnota fintale yi amara ratti fudaten gutumatti godina adda saba oromo kan qulqulle sumni walo warana bilsumma oromo fi tdf loltota bilsigina gara shawaro biti fi debra sinatti baqatan haleludan magala shawaro bit marsun sani dagame jira lola humna warana bilsigina baqata jirurat tasfuma jiru kananis magaloni fi bakke womurteson akka jawaha qawot ambalai gidimi fi kanen bro gutumatti warana bilsumma oromo fi tdf fin umfata musani jiratonni OMN if mirkane sanijru waran bilisumma oromo bisakara dubbi himasa oda tarbitin basen waran bilisumma oromo fi tdf magala shawaro bit cinatti waran bilisigina halela akajira mirkane sejira umanni oromo godina da sab oromo waran bilisumma oromo fi umna itisati graitti makamu dande garsa gama hunda taisa akajru madden kenya nanicha debalun OMN timanijru bifum walfakkatun cunqursa waran bilisigina fi caasa fintaleyi amara ra kan bilisome godinni adda sab oromo caasa bulchinsa sadra kaundetti ilman kenya dirir fata jirra jidanijru waran bilisigina tibana irade debin halella tiyara fi droni magalo tsambate fi hataye ratti taisa turus buato koso imbusin yero amma magala shawaro bit kesa baqata jira Haluma walfakkaatuun hidhaa jumlaa dhalattoota Oromoo fi Tigraay irratti mootummaa Itoophiyaatiin raawwatamaa jiru akka balaaleffatu mootummaan Norway beeksise. Dhalattoonni Oromoo fi Tigraay daa'imman kichuu hanga maanguddoo buleeyyiitti sababa eenyummaan hidhamaa jiru kan jedhu ibsi ministeera dantaa alaa Norway hidhamtoonni saffisaan mana murtiitti dhiyaachuun wanti yakkan beekamuu qabaa jedheera. Karaa biraatiin waraanni Itoophiyaa keessaa haal duree tokko malee dhaabbatee ulaandee gersa namoomaa akka banamu waamicha goonaa jedha ibsi mootummaa Norway kun.